لولي إثيوبيا في TPLF قدوتي هات أدانغا سودان الراجل قبون إسابيك كمير الكن ساعتي كل المرة كان جل قبديوتو رايان اتسابيا إثيوبيا ورانا لفو ما كان ISD في هم نقل الإنسان دي غرمون ديب إيكن ناجرا وران نكون غرغوتو تأين فولا اسكيل وارچ أجاجا وران أولانا إثيوبيا موميچ منيسترا دكتور أبي أحمد وان إيغو فكاتا إثيوبيا أما يوفت جاروف مرين بيالسا مرتسات أجدم يا إن مري بيالسا غغف ماجرو إثيوبيا تنغينيا وارافي توكما مركنيسوف أديمس مرتسات أديمسچ والكبجو هرمانا لميله غديسو في والدبدي كراتس غبي قبون هيكوف بوراتون إبسمير يا إچ لميلن بلسمان كان مرئتني في ولي غلتي ولو أموف چرا سينا قبيسا أديمسچ إثيوبيا نون هندي أفان أوفين يادا في فديساني أكبستان كان دندسيسه Itoophiyaanonni marii nagaa gaggeessuun Itoophiyaa ammayyaa ijaaruuf kallattiiwwan furmaataa kaa'uuf mari'achaa jiru. Furmaataawwan gaaddisa tokko jalatti mari'achuun argaman egereef bu'uura jabaa kan ka'an boqonnaa nagaa fi diimokiraasii kan banan akkasumas injifannoo waloo kan mirkaneessanidha. Yaa in marii biyyaalessaa adoolessaa 8 bara 2018 eegalame kun Itoophiyaanonni yaadama afaan qawwee fi humnaan mootummaa fonqolchuu dhiisanii olaantummaa yaadaan akka hoogganaman boqonnaa abdii haaraa itti labsames ta'ee ibsameera. Mareen biyyaalessaa tokkummaa fi kabaja Itoophiyaa cimsa abbootii amantaa. Mareen biyyaalessaa tokkummaa fi kabaja Itoophiyaa cimsa jedhan abbootiin amantaa yaa'ii marii biyyaalessaa irratti hirmaachaa jiran. Adeemsichi maricha hirmaachisaa ammataa fi bilisummaa ta'uun isaa nageenya Itoophiyaa waareessuu waliigaltee biyyaalessaa uumuu fi biyya cimtuu ijaaruuf abdii haaraa ta'uu kaasaniiru. Mareen kun akka sirna wal dhageeffannu wal kabajnuu fi waliif yaadnu nu gargaareera jedhan. Kunis Itoophiyaanonni hundi jaalala misoomaa fi nageenya kan barbaadu ta'uu hubachuu irra darbee Itoophiyaa badhaate dhaloota dhaalchisuuf boqonnaa murteessaa ta'uu isaanii dubbata. Ajandaaleen biyyaaf fayyadan irratti yaada keenya bilisaan ibsachuun mari'achuun marichaan booda Itoophiyaaf abdii gaariin jiraachuu kaasaniiru. Yaadawwan Itoophiyaa gara fuulduraatti ceesisuu danda'an kaan irratti mari'atamaa akka jiru eeraniiru.